Irra jirtu ani gaaddisaadha. Akkuma kanaan dura baratame viidiyoo adda addaa toora yuutuubii irratti isiniif gadhiisaa tureera. Amma immoo kanan qabadhee dhufe C++ piroograamingii irrattidha. Viidiyoo isa duraan irratti maaltu na mudata? Namoonni baay'een ekspiriyaansii C++ piroograamingii waan hin qabnee fi Androidii irratti hedduun isaanii na rakkisanii turanii keessaan illee gaaffii adda addaa na dhiyeessaa turanii. So kanaaf teellaatti deebi'ee kana yaadee jalqaba C++ hunda isaaniif beezikii waan ta'eef asirraa yoon eegale wayya jedheen. Akkasuma gooliin kiyyaa wantoota lamadha. Tokko akkuma beektan yuunivarsiitii keessatti pre-engineeringii irratti jalqaba piroograamingii ni kennama. Akkasumas namoonni hedduun fedhii piroograamingii waan qabanii fi kariikulamii yuunivarsiitii Itoophiyaa keessa jiru irratti hundaa'een jalqaba amma dhumaatti dhiyeessaa jechuudha. So more or less kanan irratti focus godhu practical aspectidha. Fi istiraatejii an ofii kiyyaa fayyadamu programming language tokko baruu fi eessarraa jalqabeen garamitti akkan deemu mala sana fayyadamnee deemnaa jechuudha. Dhibbaa dhibbatti theoretical concept xiqqoo haasofne akkamitti immoo akka implement ta'u haala salphaan isinii ibsuuf deema. Wanna isinii hin galle gidduutti yoo jiraate immoo karaa chaanelii lamaanuu karaa Facebookiis karaa isa kanaas barreessitanii gaafachuu dandeessu jechuudha. So akkuma beekamu jecha kana hundi keessan faamilariidha jedhee yaada. Programming language ni jennu akkuma afaan namaa afaan kompiitaraa jechuudha. Akkuma nami biyya Chaayinaa deeme Chaayinaa tokko taasisuuf yookaan Ingiliffa beekuu qabaa yookaan Chaayiniffa jaraa beekuu qabaa jechuudha. Walii galuudhaaf. That's a kind of or means of communication jechuudha. So kompiitarattis haasa'uudhaa fi afaanota hedduu jiru. Yoo barbaanne C fayyadamuu dandeenya. C++, Javaan jira. Hedduudha isaan tarreeffamanii dhuman. Wantooti isaaniin tokko godhan tokkuma. Kompiitarri electronic deviceidha. Kanaafuu duwwaaf tokkoon hojjeta. So afaanonni kun eessaa bahanii jechuu jettanii dubbachuu dandeessu. So eeyyen dhuguma. Kompiitarri duwwaaf tokko qofa beektaas binary language yookaan duwwaaf tokko qofa deema. Kanaaf binary language jedhama. So warri C++ jedhaman kun immoo maalidha yoo jettanii tokko dur yeroo jalqaba piroograamingin eegalu jechuudha. Language programming yeroo eegamu namni hundumtuu assembly koodii barreessa directly command hardware understand godhu barreessa jechuudha namni duwwaaf tokko fayyadamee jechuudha. So sun immoo shamaddadanii sammuutti qabachuuf illee creativity namaallee hedduu gadi qabe. Sanaan booda afaan namaatti kan dhiyaatu jedhanii compilerii baay'ee saayintistoonni baay'ee oomishaniiru. So warri kuni intermediaryidha jechuudha. Kind of interpreter. Dhala namaa fi maashinii gidduu lixanii warri hojjetanii jechuudha. So C++ language yookaan syntax mataasaa qaba. Akkuma afaan Oromoo namni barreeffama barreessu Ingiliffarratti fakkeenyaaf subject verb object akkuma fayyadamnu seera sana inni barreessuu qaba jechuudha. Kanaafuu verb subject object barreessina tanaa meaning qabu kan wanti suni erroridha jechuudha. Computer understanding non godhu yeroo translate ta'u jechuudha booda gara machine language itti jijjiirama waan ta'eef. So garaagarummaan isaanii haala salphaatti maalidha? Hundi isaanii applicationii uumamaniif qabu ka'umsi isaanii. Fakkeenyaaf HTML, PHP yoo fudhanne jalqabumaa kaasan isaan website develop gochuuf nama fayyadu. C++ warri ta'an kun immoo baay'inaan kan isaan fayyadanii fi antivirusii fa'aa hojjechuudhaaf operating system, device driver, printerii amma kompiitaratti yeroo connect goonu device driverii fayyadamneeti wantoota akkasii hojjechuuf nu fayyadu jechuudha. Pythoniin fa'aa fakkeenyaaf R, Python warri jedhu immoo baay'inaan kan isaan fayyadamnuu fi data analysisiidhaaf. So amma kan nuti ilaallu C++dha. Garuu hundi isaanii wanna qabatamaa ta'e waliin qabu. Seera qabu. Syntaxii mataa isaanii jechuudha. So C++ baranna taanaan syntaxii isaa baruu qabna jechuudha. Indirectly kana jechuun giraamarii isaa jechuudha. Giraamarii afaan kana. So seericha cabsinaan koodiin keenya hojjetu, seericha fayyadamnaan immoo koodichi hojjeta. Kompiitaratti daataa galchinus baafnus ta'e akka barbaanne ajajuu dandeenya jechuudha. So let's go. Inni itti aanu maalidha? Namooti baay'ee wanti isaan understanding goone
namootan beeku hedduurraa wantan hubadhe memory layout understanding goone namni baay'een jechuudha. So qaama kompiitara keenya keessa wanti murteessaa memory yookaan raamii isa jennudha. Wanti nuun bannuuf cufnu asitti banama dura. Wanti gara raamii hin seenne CPU'n arguu hin danda'u. Kanaafuu wanti nuun hojjennu piroograamii nuun barreessinusi kanadha kan maaneeji goone itti fayyadamnu jechuudha. Qaamni hundumtuu kanuma fayyadama waan ta'eef nuunis oddoo qabachuu qabna. Akkuma namni Finfinnee ka'ee gara Direedawaa deemu tokko dura dursee baasii kutachuu akka qabuu fi maaliif baasiin suni yookaan nama 50 yookaan nama 60 qofa fudhata. Sanaafuu oddottiin kun immoo kiiboordiinis kana fayyadama, maawuziinis kana fayyadama. Ishee haftee jirtu jechuudha. Ispeeshii ishee jirtu effectively fayyadamuu qabnaan. Kanaafuu variable declaration nama boodatti dhufna mata duree mataa isaa danda'e qaba. Oddoo dursinee qabsiisuu qabnaan. Wanti nuun declare goone jechuun oddoo kanaa variable fakkeenyaaf x is equal to 5 jechuun memory keessaa maqaa xaa jedhuun daataa kana ol kaawwannee jechuudha. Booda yoo CPU'n xaa fi yaa walitti da'uu barbaadu maal godha? Asirraa eenyu xaan jirtaa jedha. Yoo jiraate gatii isaa asirraa 5 argata. Yaanoo jirtaa gatiin kee meeqa? Asii ol fudhatee rejistirii keessa gashee arithmetic logic unity walitti dha'ee result isaa immoo deebisee z irratti nu barreessa. Isa booda gara screeniitti erguu dandeenya jechuudha value kan. So wantoota lama turuu kun high level concept dha ammoo detailii waan dubbadhe heap fi stack wanta jennu jedha. So heapin fixed size warra ta'e fakkeenyaaf variably locally declare wanti nuun goonu high level of the memory gubbaa isaarraa kaasee asii gadi iddoo qabataa deema. Inni online yookaan immoo runtime oddoon barbaachisu kan dynamical location yoo ta'e immoo from low address to asii ol iddoo qabataa deemaa jechuudha. Inni kun asii gadi iddoo qabataa deema, kun asii ol deema. Ishee kanadhaan isaan effectively fayyadaman jechuudha. So declaring jechuun asirraa iddoo qabachuudha waan biraan qabu. Itti dhufna hundisaa. Amma xiqqoo mashee yaada isaa qabadhaa jedhanii malee. So wanti hundumtuu wanti nuun goonuu memory wajjin. Wanti ol galchinu keyboardii irraa wanti xunnu informationii gara kanaa fida. Wanti gara screenii dhufee mul'atu karaa kana keessa baheeti. Kanaafuu warqeen kompiitara keessaa ishee kanadha yeroo piroograamii hojjennu jechuudha. Warqeen kana waan CPU nuun dhibnu. Asii instructionii qofa lafa kaa'uufidha malee management isaarra nuun galchu. Okay? So kana akkasitti yoo qabattanii mee gara C++ tti adeemna. Waan C++ tureera. Almost gara waggaa 60 wayyeera itti fakkaatama. 60 kan 50 almost. So bara kanadha saayintistiin kun kan inni konseptii kana kalaqe yeroo sanatti kan inni kalaqe koboolii fayyadameeti. So umuriin isaa baay'ee dheeraadha jechuudha. C++ kun. So bara sana ka'ee waan baay'een itti dabalamaa deeme amma baay'ee high level ta'ee jira programming kun. Fakkeenyaaf dur stringiin yookaan barreeffama dheeraa baasuudhaa fi karaktera array fayyadamna amma garuu stringiin include ta'eera. So management isaa irratti nu rakkisu jechuudha. Haala salphaan kood gochuu dandeenya. Dur yeroo nun baranne sana wanta hundumtuu string yookaan barreeffamni dheeraan karaktera array fayyadamne hojjenna. So programming hunduma keessatti wanni dursu procedure follow gochuu qabnutu jira. Jalqaba wanta solve gochuu jennu sana dura waraqata irratti danda'uu qabna. Isadha isa waraqata irra jirudha gara koodiitti kan nuti jijjiiru. Waraqata irratti hin dandeenye taanaan wanti taambiriin nuti as soofteeriidhaan fidnu hin qabnu jechuudha. So wanta hojjechuuf nu jalqaba sirriitti understand gochuu qabna jechuudha. Mathematics isaas maal isaas. Isa booda koodii isaa afaan yookaan seera programming language sana fayyadamnee barreessina. Itti aansinee maal goona compile goona. Compile jechuun technical termiidha. C++ language gara machine language jijjiiru jechuudha. Gara duwwaaf tokkotti jijjiirudha. So isa booda badnee raan goona. Kan inni raan yookaan execute yookaan kan inni nu jijjiiramu yoo koodiin keenya dogoggora giraamerii hin qabaannedha. Akkuma isa afaan Oromoo yeroo barreessinu hima yeroo ijaarru seera hima ittiin ijaarru sana fayyadamnee hojjenne ta'e gara machine language tti nu jijjiirama. Setup nu ta'a jechuudha.
Kompiitara irratti caanamee wanna hojjetu jennee jechuudha. Yoo kanan goone immoo dogoggoraa wanna biraatu nutti dhufaa jechuudha. Eererii sanaa dibaag goonee fiiksii gochuu qabna jechuudha. Amma seera sana dhibbaan guunnetti nu dabarsu kompaayilarii yookaan sooftiweerii nuti fayyadamu. So Programming C++ keessatti wantoota yookaan iskeleetonii yookaan istiraakcharii nuti follow goonu qabnutu jira. Inni jalqabaa maalidha? Programming language fedhe yeroo kalaqnu yookaan hojjennu lafaa kaaneen hojjennu dhibbaa. Isa hojjetamee jiru fayyadamaa kan keenya immoo itti dabalan. Kanaafuu maal gochuu qabna? Pre-processorii include godhannee daballaa jechuudha. Isa namni biraa hojjete include goona koodii keenyatti. Isaaniin maal jennaa? Pre-processor jennaan. Already warra hojjetamee taa'aa jiru. Fakkeenyaaf #include iostream.h yoo inni immoo iostream.h sana koodii sana download goonee bannee yoo ilaalle koodii toora 3,400 ta'udha dheerinni isaa. Hojiin isaa maalidha? Wanta namni tuqu kiirraa tuqu gara meemoriitti akka nu fudhatuuf. Isa meemorii irraa immoo gara iskiriinitti si'aawut goonee erguuf nu fayyada jechuudha. Kanaafuu kana haaraa kaannee invent gochuun nu barbaachisu. Nuti isa jiru fayyadamnee kan mataa keenyaa itti dabalaa jechuudha. Inni maalidha? Pre-processing directives jennaan yookaan pre-processor. Isaaniin include goona. Language hundumaa keessa jiru. Fakkeenyaaf Java yoo ta'e import inni itti daballa. C# yoo ta'e using jennee itti daballaan. So hunduma programmingii keessa jiru. Isa booda immoo functionidha. Function jechuun logical grouping. Koodiin keenya baay'ee dheeraa yoo ta'e amma fakkeenyaaf software calculatorii hojjenna yoo ta'e kan eda'uu hojjetu koodii isaa qofaatti functionii tokko create godhanna. Kan hir'isuu hojjetu qofaatti. Kana jechuun logical groupingidha waan biraan qabu. Group gochuu jedha hojii warra waan wal fakkaataa hojjetan bakka tokkotti group gochuuf nu fayyada jechuudha. Variabiliin functionii 5 qabna ta'e variabiloota sana hundi isaanii share godhu yoo ta'e isa immoo global goonee declare godhu. Fakkeenyaaf calculatorii irratti hir'isuunis eda'uunis baay'isuunis wanta nuun galchine sana fayyadaman 5 eda'uu 6 yoonni warra wanta iskiriinii irratti barraa'ee fudhata. Kanaafuu gatii x fi y sana isa iskiriinii irra jiru global variable goonee declare goona jechuudha. Kun globaalidha. Abbaan fedhe fayyadamuu danda'a inni. Local yoo goone immoo namni functionii biraa fayyadamuu hin danda'u jechuudha. Akkasuma wanti programmingii hunda keessaa nafne main function yookaan seensa jechuudha. Maaliifi programmingii tokko yookaan koodii tokko keessa jechaadha. Wanna nuun hojjenne keessa functionii 100 qabaachuu dandeenya koodichi dheeraadha yoo ta'e. Kanaafuu yeroo nuun run jennu eessaa akka jalqabu itti himuu qabna jechuudha programmingii keenyatti. Kanaafuu inni main function jedhama. Bakka koodiin ittiin eegalu. Softweerii keenya yeroo namni biraa banu eessarra akka inni eegalu kan nuun ittiin himnu main functionidha. Kun programmingii hunduma keessa jira. Main functionii qabaachuu qaba. Kan ittiin ol seenamu jechuudha. Fakkeenyaaf mana fooqii tokko keessa gubbaa filoorii 6ffaatti ol ba'uu fi dura isa jalaallitu qabna. Main gate'iin jiraachuu qaba. Olituun seenii isa keessa access gochuun qabu. Hin dandeenyu jechuudha. So that's what we call main function. Seensa jechuudha kun jiraachuu qaba jechuudha. So mee technically isaa amma haasawne kana mee koodiidhaan haa ilaallu. So lecture kana hunda isaa fi software Quincy fayyadama. Quincy C++. Meegaabaaytii 5 meeqadha? Internet irraa download godhachuu dandeessu. University keessatti yeroo baay'ee fayyadamna waan ta'eef anis isuma godhe. So yeroo bantan Quincy irratti kan agartu yoo wanta duwwaadha waan biraan qabu koodii keenya asirratti barreessina. Compiler nu mallattoo madooshaa fakkaatu kana garduumii kana asii yeroo dhunu build goona jechuudha. Isa booda koodii keenya ilaaluu dandeenya. Wanta hojjennu hunda isaa jechuudha. So I'm gonna close this one. Delete. Okay. So jalqaba maal goonaa Quincy irratti wanta save hin taane compile gochuu hin dandeenyu. So file new jedhama. C dhaan barreessina yoo ta'e kana filanna. C++ yoo ta'e immoo isa kana filanna. So amma asiin C++ jedheera. So save jennatuma barreessinee hin fixin. So lecture jalqabaa waan ta'eef mee kana file name isaa lecture 1 jedhaan. Lecture 1. So akkan isiniin jedhetti jalqabaa programming hunduma keessatti pre-processorii dabaluu qabna. Pre-processor kan jennu kan already hojjetamee kan jiru
isaaniin fayyadamna jechuudha. So isaaniin jalqaba hash inni jalqabnaan hash include faayilanii kana booda barreessuu koodii kootti naa dabalee jechuudha waan biraan qabu. Hash include this one. Kan nuun barbaannu wanta keyboard irraa press ta'e akka inni gara iskiriiniitti nuu kennu display gochuudhaaf kana nu fayyada jechuudha. So amma maaliin jedha iostream.h. So koodii kana interneetii irraa download gochuu dandeessu. Kun already built in ta'eera jechuudha software kana keessa galeera. So kanaaf uummanni wanta input output ofii kun katabuun irraan eegamu jechuudha already as keessa jira waan ta'eef. Faayila kana itti daballeerra koodii keenyatti. Kanaafuu kan mataa keenya isatti aansinii dabalaa jechuudha. Wanna biraas hin barbaanna yoo ta'e asitti itti dabalaa madeemna. Akka didinna hamma barbaannu hunda isaanii warra fayyisuun asii gadi include jecha. Syntaxiin isaanii yeroo hundaa keywordiin warra akkasii amma kalariin isaa blue ta'ee jirama. Sirriitti barreessine taanaan blue ta'a. Dogoggora qaba taanaan garuu kalariin isaa jijjiirama. Fakkeenyaaf ilaalaa asitti include isee dhufira. Iyyoon balleesse seera isaan cabse waan ta'eef kalariin isaa illee jijjiirame dogoggora jechuudha. Iyyoo daballee amma sirriidha dhufe. Ijaan ilaallee beekuu dandeenya jechuudha. Nama gargaara koinsiin kun waan ta'eef. So itti aansinee maalidha? Seensa qabaachuu qabaa jenne. Seensa immoo C++ irratti kan nuti itti himnu seerri isaa jechuudha. Maaliif giraamerii isaa fayyadamna amma kun wanta undefined godhaa yeroo miti. Int main asirraa eegalii jechuudha wanta biraan qabu kun. Yeroo namni na banuu jalqaba as keessa seeniitii wanna as keessa jiru hojjedhuu fixiitii ala bahi jechuudha. So kun seensa software keenyaati jechuudha wanna biraan qabu. Main the gateway to your program wanta biraan qabu. Kan understand gochuu qabdu. Kanaafuu koodii yeroo hundaa C++ hin jalqabdin kana barreessitanii jalqabuu qabdu bakka kun. Yeroo hundaa common wanna ta'eef. Kana dhiisuu hin dandeessan fakkeenyaaf queensii fayyadamtu taana yeroo hundaa kanarraa eeguu qabdu. So return 0 san jedhu amma isinii galuu dhiisuu danda'a. Function void hin taane hundi isaa return statementii qaba. So booda koodii biraatti keeteenye main yoo waamne wanta inni erguuf jechuudha. Yoo namni biraa dawwalee fi maal ergaaf amma fakkeenyaaf mainii kana functioniin biraa call yoo godhe 0 ergaaf ammaaf wanta hojjenne hin qabnu wanta ta'eef. Yoo na waamtanii ho'aa kana jechuudha waan biraan qabu. Yoo na waamtan maqaa kun yoo na waamtanii duwwaa kana isinii kennaa jechuudha. Hin waamna kana fudhanna. So I think topic ni qabanna waa'ee kana irratti gadi fageenyaan. So ammaaf wanti isin beekuu qabdanii yeroo hundaa koodii yeroo barreessuu jalqabus anis kanarraan eegala. Irra deebineen ibsinu jechuudha waa'ee kana. So include kan nuti jennu asirraa jalqabe jechuudha. I mean faayila kana koodii kootti naa dabalii jechuudha wanna biraan qabu. Itti naa dabalii jechuudha bakka. Itti naa dabalii koodii kootti naa dabalii jechuudha. Inni kun immoo balballi asiinii kana ibsa. Asiin seensi asiidha. Yoo namni na tuqe jechuudha. Yoo na tuttan asiin seenii jechuudha. Asiin seenaa jechuudha. So kun akkasinii galuufan barreessee malee koodii hiikaa hin qabnedha. So amma gamee haa jennu seenne. So yoo namni banee as keessaa jalqaba gaafa seenu maala fidu? Yoo wanta barbaadan gochuu dandeessu. So as keessaa wantoota guguddoo lamatu jiru. IOSTream sanuu filanne kan. Inni tokkoffaanii daataa gara iskiriiniitti erga. Iskiriiniitti erguudhaaf. Kana gochuuf maal qaba as keessaatii daataa iskiriiniitti erguudhaaf maal fayyadamna? Cout fayyadamna. Kanaafuu amma fakkeenyaaf cout jedheen baga nagaan dhuftan. Waan inni baasu quotation kee geenye itti himnaan. Asii quotation asii hin banne asii cufa. Asii amma sitti inni itti himuu qabna. Wanti dogoggoramuu hin qabne. Wanti banamee hin cufamin afamu hin jiru jechuudha programmingii keessatti. Hin banamee hin akkuma hima yeroo ijaarru yookaan sentence yeroo ijaarru wanta ta'een full stop yookaan mallattoo gaaffii yookaan wanta ta'een dhumuu qaba.
C++ keessatti immoo statementiin hundumtuu semikoloniidhaan kan inni cufamu qabu. Dhumisaa jechuudha. Yoo semikoloniin hin jirtu ta'e dogoggoraa jechuudha. Himi kun hima sirrii miti. Yookaan immoo quotationii kana asii quotationii kaa'eera asii biraan hambise dogoggoraa jechuudha. Kanaafuu hin bannee hin cufne. Asittis kana ilaalaa biraaketii kana. Durri barsiisaa ture kana ijoolleen baay'ee na rakkisu. So hin banama hin cufamu. Maaliif namni baay'een ituma raanii gochuutti fiigatu ofiima isaan kompaayiling godhe. Ijaan ilaallee iyyuu nagarra bara. Asitti amma ilaala kan hin baname karlii bireesiin kun asitti immoo hin cufame. Hin baname hin cufame. Hin baname hin cufame. Wanti hin cufame naaf hin jiru jechuudha. Asittis akkasuma hin bannee hin cufne. Kun syntax language. Kana immoo nu miti namicha isa jalqaba develop godhetu seera kana seet godhe. Kanaafuu seerichadha kan nu follow gochuu qabnu jechuudha. Anyways. So amma compile gochuuf deemaan mee folderii lafa koodiin keenya as keessa jira. Sorry. Kun faayila keenya lafa inni jirudha. As immoo kun programming lafatti barreessaa jirudha. So compiling jechuun isinitti meera jalqabarra maal jechuudha? Afaan kana amma afaan kun almost Ingiliffaa wajjin wal fakkaata. Gara machine language itti nu jijjiira. Amma sitti yoo jiraalle almost koodiidha barreeffama. Kanaafuu afaan kana gara 0 itti jijjiiruu qabnaan yookaan seetaapiitti. So battala'an kana tuqu yoo error qabu ta'e asitti faayila lama agarraan automatically faayila lamatu uumama. Faayilli inni tokko warra Windows fayyadamuuf warra Windows 7 Windows 10 warra fayyadamuuf executable file. Faayilli inni tokko immoo warra Ubuntu fayyadamu. Ubuntu irratti immoo exe raanii ta'u seetaapiin kana achirratti raanii ta'u maalidha? Objective file. Kanaafuu faayila lama automatically create godha. Mee asirra ilaala iji keessan as ta'u anasiin compile godha. Build yeroo jedhu asitti faayila lama automatically argachuu qabna jechuudha. Yoo dogoggorri hin jiru ta'e. So successful jedhee akartanii faayila lama ofii isaan create. Nuun kan dalagne garuu kana qofa. Amma garuu faayila lama argannee jira. Tokko lecture 1 kan inni jedhamu automatically application jedha. Software ta'eera bara. Maaliifi 0 itti jijjiirameera. Maashinii recognize godhaa jira amma kun akka software itti ilaalama kan. Kun immoo lecture 1.0 inni jedhu immoo object fileidha. Kun immoo kan inni fayyadu yoo Ubuntu irratti bannateera. Ubuntu irratti run yeroo goonu kana fayyadamna. Sinii galeera dhiyyaadha. So compiling jechuun afaan kana gara machine language warra kanaatti jijjiiruu jechuudha hojiinsaa. Gara kanaatti jijjiiru. So amma bannee yoo ilaallan dhimma kana koodiinsaa hin dubbifamu. Maaliifi maashiniin koodiitti jijjiirame waan ta'eef amma nan bane wanti dubbifamu hin jiru asirra ilaala. Kan nuti barreessine garuu kana qofa. Kan nuti barreessine kana inni garuu kanadha. Wanta hin dubbifamnetti jijjiira. Afaan kompiitaraatti jechuudha. So kanaa booda isinii galeera dhiyyaadha. So taaskii isa jalqabaa finneerra jechuudha. So amma garraan innee ilaaluu dandeenya output isaa maal akka baasu. So ilaala raan yeroo jennu softwarein keenya maal baasa baga nagaan dhuftan kan jedhu kana asirratti nu baasa jechuudha. Baga ilaala gaasitti faayidaa isa kanaa yoo ilaaltanii IOSTEAM.h kun hojii isaa isatu nu dalagaa jira. Gara screeniitti erguutti kan nu hojjete kun commandii kana kun ajajadha kompiitaraaf. Wanti kana booda jiru gara screenii adeemu jechuudha. Wanti nuun ajajani. Kana fuudhiitii gara screenii deemu. Kun as dhufee baga nagaan dhuftanii nu baasa. Mee amma immoo asitti dogoggora uumeen isinitti agarsiisa. Semikolonii kana nan balleessa. Asii yeroon compile jedhu maal jedha? Unsuccessful jedha. Caqasaa mee kana. Akka carraatee nutti maa jira wadduusaa. Expected semicolon before return unsuccessful. Successful mini dogoggortee taa'edha jira. Kanaafuu semikolonii kana dabaluu qabna jechuudha. Asitti sama 0 kana yoo balleessine wanta hiikaa hin qabne ta'a wanta ta'eef nuun hojjetu. Maal jedha? Return statement with no value. Wanna deebisu yoo maqaan isaa waamame wanna namaa kennu qabaachuu qaba functioning hundumtuu. Duwwaallee haa ta'u akka seeraatti jechuudha. Void yoo ta'e qofadha kan seerri kun hojiirra oolu. Kanaaf wanna barbaadne asirratti out gochuu dandeenya. Kutaa lammaffaa yeroo itti aanutti eeggadhaa.
amma gaa waan lammaffaa waan biraa itti dabale isa semikoloniidhaan cufe ammas waan lama ajajaa irrachuudha waluma duukaa. So compiling jedha successful jedheera dogoggorri hin jirudha jedha. So run yeroo jedhu asirraa lala kan nuti barreessine toora lama irratti garuu inni walitti fufee nu barreesse baga nagaan dhuftan jedhee speesiituun gashin addana godhe maaliifi ajaja biraatu barbaachisa akka inni new line irratti jalqabu kan toora haaraa irratti jalqabu nuti itti himuu qaba malee inni wanta tokko hin beeku akkuma nuun kennine itti baasa. Kanaafuu hojii guddaan pirogiraamerii irra jiraachuu. So isa gochuun maal goona isa jalqabaa indi line anaan erga na baafteeti ega kana baaftee immoo masmara sattaanutti gadi bu'ee jechuudha. Meeshaa isaa ilaalu. Look. Amma gartanii baga nagaan dhuftan eega jedheeti ishee sirbitu kana asii gad darbatee buuse. Isa booda kutaa lammaffaa. Isa jedhu toora lammataa irratti fide jechuudha. Kanaafuu faayidaan indi laayinii maalidha? Faayidaan indi laayinii kana toora tokko gadi bu'ii baasi jechuudha. Sini galee? So amma ammaatti maal hojjetaa jirra nu? Waa gara iskiriiniitti erguu qofa hojjechaa jirra. Si'aawutiin gabaabumatti si'aawutiin barreeffama gara iskiriinii kompiitaraatti baasuuf fayyada. Amma hundi keessanii si'aawutiin kanaa booda isiniif galeeraa jedhee yaada. So inni taanu maalidha? Wanti lammata nuun kanarraa argannu CN'dha. Yoo nami akka galchuu goonu barbaanna ta'e isaaf immoo maal fayyadamna? CN fayyadamna jechuudha CN. So kutaa kanaa isa lecturii lammataa irratti itti fufna. Dura waa'ee variable haasofne jechuudha. Si'aawutiif CN. Garuu isa dura example akkuma sammuu keessatti qabattanii fi mee waa'ee si'aawutii. So nami Finfinnee deemuuf jedhu tokko Dirree Dawaa irraa ka'ee jalqaba maal qabachuu qabanne? Jalqaba tikeettii qabaachuu qaba inni. Dirree Dawaa gara Finfinnee. Jalqaba tikeettii kutadhu. Pirogiraamingii keessatti immoo tikeettii maalidha? Pirogiraamingiidhaaf immoo tikeettii kutuu jechuudha. Tikeettii okay sorry. Pirogiraamingiidhaaf immoo tikeettiin sun maalidha? Raamii keessaa iddoo qabiif isa jedhudha. Kanaafuu iddoo qabuufiidhaaf yoo jennee kun akkuma isinii galuufan barreesse iddoo qabuudhaafi dura maal goona? Maqaa nu barbaachisa. Abbaa kunnuufsan. Meekaanii dabalaa jenna. Dabalaadhaaf kunna. So dabalaa kana dabalaan kuni lakkoofsatu isa barbaachisa. Lakkoofsa taa'umsaa jechuudha. Kanaafuu asitti daataa taayippii isaatti intiijerii ta'uu isaa lakkoofsa waan ta'eef 1, 2, 3 jedhamee kennamanii amma 60maatti lakkoofsi baasii. Kanaafuu intiijerin yoo ilaaltanii kalariinsaa amma warri inti jedhan kuni biluudha hundi isaanii kiiwordii wanna ta'anii inti dabalaa yoo hin jedhe ammanni lakkoofsa qofa akka fudhatu itti himne irraa jechuudha. Inti dabalaa hin jedhe yookaan immoo inti tikeettii maqaa namaa hodhiifne tikeettii galchuu fedha tikeettii namaa kutuuf jechuudha. Kanaafuu maal jenna gaamma si'aawutenneeti lakkoofsa tikeetii keeseensisi sisi dabala kutateera yoo ta'e jechuudha. Kanaafuu maal goona? CN ticket kun asii kana oddoo qabateera inni oddoo CN ticket amma dabalaan galcheera lakkoofsa tikeetii jechuudha. Kun maal godha? Jalqabaa koodiin kuni galchedhee nu gaafataan wanta nuun kiiboordii irraa pirees goone fuudhee maal godha? Asirratti stoor nu godha. As nuu kaa'a jechuudha. Yoo 50 gashine miimoorii keessatti jechuudha. 50 kan jedhu dhaqee siif nu ta'a.
Kanaafuu isa booda yoo nuuni see out tikeetii yoo jenne beeka jechuudha kompiitarri. Tikeetiin meeqa akka ta'e beeka kanaa booda. Toora kanaa olitti gaditti jechuudha. Tikeetiin meeqa akka ta'e beeka. So haa ilaallu mee raan goone. So amma raan yeroo jedhu eessaa jalqaba. Kun karaa seensaati jedhani ammas baga nagaan dhuftanidha. Kutaa lammaffaadha. Itti aansee barreeffama. Lakkoofsa tikeetii kee seensisuu. So raan yeroo jedhu amma ilaala. Kutaa lammaffaa yeroo itti aanutti eegalla. Lakkoofsa tikeetii seensis. Okay. Kanaaf kana walitti aansee baasaa jira. Kanaafuu maal gochuu qabna? Asitti indi laayinii akkuma isa kanaa dabaluu qabna. Akka inni gadi bu'u masmara toora haaraa irratti akka isa kana nu baasuuf. Let's do it again. So akkuma asirraa ilaaltanitti jalqaba baga nagaan dhuftanidha. Kutaa lammaffaa amma lakkoofsa tikeetii kee seensisee asii sirbaa jira. Kanaafuu mee 50 jedha. So itti aansee maal naa baasuu qaba? Tikeetii sana lakkoofsicha irra deebi'ee naa baasuu qaba jechuudha. Tikeettiin meeqadhaan baasiseera waan ta'eef. Mee haa ilaallu. Yes. Asitti akkuma ilaaltan 50 deebisee nuu baasee jechuudha. Kanaa booda kompiitarri bareeraa jechuudha. Maaliif already daataan kun raamii keessa seeneera jechuudha. Oddoos qabsiif yeroo namni galchu immoo fuunee asirra keenya CPU'n yeroo barbaadetti akka barbaade gochuu qaba jechuudha. Danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf meeqaanii lakkoofsa tikeettii sun iddoo sana namni biraa taa'eera. Kanaafuu jijjiiruu fi barbaadna 51tti. Akka pirogiraamingiitti kanuma goona. Tikeet plus. So asin fidamee isa kan amma gasa booda. Amma maal ta'a? Namni yoo 50 gashe kan inni baasu 51 ta'a jechuudha. So galchinaan jechaa jira 50 galche. Inter yeroo jedhu 51 baasaa jechuudha. 51 log. Kanaaf jedheeti jechuudha. So kutaatti haanu keessatti gadi fageenyaan ilaalla. Toora kana subscribe godhaa ijoolleedhaaf share godhaami. Akka hunduma bira gahutti keessumaa pre-engineering'itti ijoolleen baay'ee rakkatu waan ta'eef jalqabaa kaafnee dhumaatti ilaalla. Haala salphaan akkasii galuufan isin ibsa. Gaaffii keessa waan hundumaa karaa chaanelii lamaanuu naa barreessa. Jabaadhaa galatooma. Subscribe gochuun hin dagatinaa jechuudha.